Hay. Tami tana. Nagaa. Aboo gorsa sirra dabaree jira. Alaa taane taan fuutee jaartii qabdee yoo ta'e teessee yookaan siin hima obboleessi jetti nama dabalee si hima. Naa gartoonni sin himne dabalee sirra dabaree jira. Waan hidhamee waan si gaafadhu waan si gaafachuu fedhe. Waa jirti nima faaya jechuun waan biraatii miti. Waan biraatii miti lubbuu tiyya. Waan jiru obboleessa kee wal quba qabdanii zabana kana obboleessa keetii wal quba qabdanii. Haala waan taa'e nagaa qaba nagaa qaba nagaa nagaa qaxii qaba. Nagaa qaba lakki ani gammachuu qaba ni gaachuu namni wal quba qabdanii jechumaaf hin jee malee. Jaartiin isaatii walumaan jiran ganama galgala waliin arku jira. Waan quba qabdu wal quba qabdu haamee maal fa'aa quba qabdu jechumaan siin jee waan haaree. Waan haaraa harkaa qaba waan ajaa'ibaatiin harkaa qaba waan ajaa'ibaa. Awwal jaalattee inni beeka akka malee akka malee wal jaalattan obboleessa kucumsaan qabdaa hawwata. Hedduu wal wal jaalattan hedduu takka wal jaalattan dhugaan hin beeka. Waan inni siimuu fedhe haa. Manni sun keetumaaf kasaati moo? Akkami mana san waa'ee mana keessa jiranii san. Lakki waan taane wayi maal qaxxii loltatu? Manni manni moo? Ammaatiin beeka ganama galgala waan dhagahu saahiba kiyya tokko gaafadhe saahibni kiyya sun beektaa waajjira keessa dalagaa mana murtii keessa dalagaa beekte guyyarraa deddeebi'aa oolaa akka mana maqaa isa jijjiirrachuudhaaf waa hundaa'u deeffatuudhaaf guyyarraa guyyarraa deemu jira giseen gabbee ol deemu hunda gisee hundaa'u akkanumatti jaartii wajjin ammallee kiyyaa tokko bira jiraan beekwani. Mana murtiitti deddeebi'u jira mana murtiitti deddeebi'u jira mana jijjiirratu jira na fakkaattee. Faayila guutuu deema. Egaa jaartii hojii deemti alla ilmaa tottolte jaartiin faan waan isiin fakkaattu. Ani hin beeku maallaqa karraa harkatanii bar kaasee maallaqa si ergaa biin siree hangaa akkuma na arginutti inumaa itti nafnee yoo bara kan bare waan ajaa'ibaa fakkaatanii mee quba qabaaddaa qoradhu mee qoradhu mee atummaan bilbiliif mee. Ambara waa hunda siifin eegaa beektaa waan kee siifin eegaa beektaa hunda jala bu'eetiin halkanis qabbaluun keessaan gabbee mana laalee akkatti gidaara manaa hunda laalee kan naannoo sun hunda kan naanna'ee si eegaa baran. Anna beektaa mire anne gaana beektaa mire akkaan ta'e beebitii ni beektaa mire. Awwaama keetii yaadaa mee taa'ee mana keessa awwaama keetii yaaduu fi waan qabeenya kee eeguu kana. Antanii siin jummoo akka feetallee taatu kaa jaartii yaa miti kiyyaan sun ka ta'uu miti tiyyaan sun laal tajaa'ibaati jan tiyyaan hoggaan dagoo tiyyaan tajaa'ibaati janii mee bilbilii fi waan kana qoradhu qaceeli. Walla gabbattee tiyyaan akkasiin godhattu bara immoo magaalaa taate ilaal ol suuqattee kana deemtii barakatti. Hello, assalamu alaikum lubbuu. Nagaa fayyaadha. Nagaa wallaahi nagaa alhamdulillah. Nyaata nyaadheetiin jira lakkee nyaadhe. Akka ajaa'ibatti hin godhadhaa miti an. Akkam ati hoo? Biyyi gaasii taatee miree. Ameerikaan bareeddu janqaa'ee taatee jirti wallaahi. Haa. Nin beeka waa hunda nin beeka. Neetworkii iccitaa bara neetworkii jidduutti dhaabbate. Haa. Nam tokkollee na bira hin jiru lakkeen. Eenyu na bira jira waan takkallee kophaati saahiba takkallee hin qabu ani. Nam tokko na bira hin dhufan mana kiyya nam tokko nyaata godhadhee waa hundaa waa xaawwadhe nam tokko tiifuma kiyyaa laalee waa takkallee gizee gizee gaa footoo kee laaluun maa jiru footuma kee faan laalaa baran. Inumaa guddiseetiin girgiddadhaachuu deema amma footoo ta'e. Nam tokko saahiba hin qabu. Hayyee hayyee. Hayi lakki lakki hayyuu kaameraa irratti hiite maali? Bar siin amanaa mire siin amanaa bar ni beektaa miti. Haalaanis si amanaa beekan anillee na amanta jeetii yaada. Ollaa kana guutuu osoo dhuftee gaafattee waan takka illee namni guyyaa tokko Gizee hunda uummati yaa'ulaa dura ta'a nam tokkollee waa takka barakatti amma dafii osoo dhuftee irra gaariidha osila. Mee boru waan biraatiin siima niin jedhamee boru waan biraatiin siima waan haaraa harkaa qaba. Ayyee boru sa'amtanaan si bilbila ayyee. Haaya yalbuyeetiyya. Maali isa maaliin harku jira? Maal akka jirtu? Maali eenyu namni taasoo jiru? In agartu lamaan taasoo jiru. Maatii yaa bara. Ummaatee lubbuu yoo ta'an. Lubbuu hayni ummaatii wannummaan jedhaniinu haadha fiiti bara. Lubbuu jedhaniin. Lubbuu yoo isa jaaniire. Haa akkamii jedhaniin? Ajaa'iba. Isin beekta sanaaf lubbuu gaa nama biraa qofa beektanii. Lakki. Maal jechuudha? Amma sannaa himi namatti. Nama ta'e ummaatii yaa siin jee ummaatii yaa siin jee maal? Maali dilanuu harka jibtaati? Eenyutti hin kijibe sitti hin kijibe? Bunaa himi ayyee. Dhugaa jirta maal? Dhugaa jiru. Dhugaan jirta namaan sitti himee walitti dhufne tana malee sabiraan beeku. Namatti haasoo jirtu kana dhugaa jiru. Ummaatii yaa hayi. No dhugaa jiru lafa. Bakka an beeku waanta biraa. Lakki lafa naa ka'e dhugaa. Maali? Eessaan lafa siiqaa? Eessaan lafa siiqaa? Haasoo barbaadde. Dhugaa jiru lafa kaa'e Haye boodaan siima boodaan siimaati ummaatiyyan siin jechuu jiru ummaatii. Ummaateetii miti nama jiru san dhugaa naa himi. Dhugaa ummaatii jaachi dhugaa tamii sii malee. Haqa naa himi. Haqatam. Haqa naa himi kan namatti haasoo jiru. Bar ummaatii jechee takkame. Ummaatee lubbuun jaanii. Akkamtu na qabateen. Haye. Naa himi lubbuu. Ummaatii. Lubbuu ummaadha lubbuu jaanii. Tamtu na mudate. Egaa dadhabbii akkamiin jebee bitiyya? Dadhabbii baafadde alhamdulillah. Nyaata kam nyaatte? Sii ta'ee nyaanne? Jechuun nama ni ta'a ni geeyama. Jechuun bara hoteela irraa fidee beektaa garaa duraan ibileen godhadha. Bareedaadhaa mi? Waan fedhu naaf itti goggogaa fide. Bareedaadha. Akkasii fetaa bareede? Sii taate kaabiti? Naa taate waan jettu dadhabbii malee. Manni akkaan ani yaade olitti na. Ay manni moo hoyyeeyyi dhiyoo tana fa'aa osoo garte. Guyyaan si bilbilu san fa'a bareedina kana laa tolcheetii laa dibilaati qabsiisee waan biraa kana kan guyyaa sun jimmaadha beektaa. Du'aayii godhu jirtu. Du'aa akka jawaaba kanatti si godhu edaa du'aa muti yaa darbee si fidee bara. Andas amatattuu ni dhuftan seenee waan. Haajuma sanii tun dabee. Haajaa gaa bara siimee waa hundaa'u. Bara godhuftee fuuldura beektamee godhuftee laa fuuldura laalisaan akka inni goggodhattu laa miyyoo laa kana godhatu. Dabalee barneen dhufa. Bilbiltee? Ee dhufan ammaa'oo. Amma itti mee gaa bara dhuftee hin jeene obboleettii dhuftee hin jeene. Kun dhufan. Dhufan. Isaanii dhufan hin jee dhufan. Hello hello. Abo? Hai hai dai sini. Ulaan bannee turte maal? Hai kam nagaa. Nagaa. Madda baafne. Hai dhuftee? Hai. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan eeyda. Alhamdulillah nagaan dhufte. Karaan akkam jira? Nagaa. Nagaa fayya. Baga nagaan dhufte gaa. Ada ada. Hai telefoon. Nagaa fayya. Akkam dadhabbii? Nagaa fayyaadha bareedaa dadhabbii baafadhe amma. Hai duba akkam haalli qilleensaa biyyattii maal fakkaatti? Bareeddu. Baraati duraanuu biyya afaan biyya saniitu asitti waan jettee kuttee kun rakkoon qabu. Bilbilallee giseen si bilbilee dila sun ta'an jettu ofirraa haaluma biyyaatiitu biisii sin godhe jenneetuma. Duba dhufuu kee kanallee bareedduu naa mari'attee nutillee akkasitti qopho'inee obboleettii yaa dhufa jee silaa nama kaane aalee ollaa hunda afeeree onna godhuu qaba ture bara. Dhageenyaanuu amma kanumatti hin jarjaran dhuguma kijibaan adda baafachuudhaaf fiigaa dhufe. No, nama nama yaamu fi maarree godhuuf namni akkas hin barbaachisu bar wanni akkanaa. Kanaafuu halaal obboleettii isaatiitu bar biyya kanarraa dhufe. No, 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 maqaa namaaf jiraattaati. Namaaf jiraata. Takka namni kanamarraa ilaaluu jira. No, maa dhaabbata kottu taa'es. Keeti taa'es. Maaliif hin ta'e maaliif dhaabbata? Hundaafuu ati nagee qabda. Alhamdulillah nagee qabna. Baay'ee wanni guddaan ati nagee aan dhufuudha baga nagee aan dhufte. Silaa nuti wallaahi ni qaba ture yomi. Ajaa'iba qollarraa dhageenya. Amiin amiin. Feetiin jira alhamdulillah. Duba akkami jirtaa too? Nagaa fayyuma. Nagaa mi? Nagaa fayyuma. Fayyaadha. Nagaa maal jiraata? Nu birallee ati hedduu as babaataa bar. Ati hedduu nu birallee as babaataa mi? Dhufee isin ilaalaa miti. Inni hedduu dhufee nu ilaala. Ni ilaala isin ilaala. An bar ganama galgala beektaa inni dalagaa biisii na gooteetiin. Waa hunda kophaa amma nyaata godhadhaa manan dalagaa gamanan deemaa miti. Namni gisee biyya alaatii dhufan manni kun akka wanni jeetiin gisee hunda sitti hima jee. Ati khayriin fuuldura. Anuu surprise na gooteera. Surprise na gooteera. Surprise maal? Jechuun Hangaa daftee dhuftee jechuudha. Dhufichumaa surprise. Surprise na goote. Ajaa'iba jechuudha akka afaan keenyatti. Bareeda. Egaa nyaatallee gaafa namatti hin jedhu jarjaran dhufe maal isinii godhame waan. No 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 wanni nu gootu hin jiru taa'i taa'i taa'i. Hawaasni gargaartu rakkoon qabu. Lakkii maal na gargaarti maal nu gargaarti? No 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 no. Ayyaati keessummaadhaa mi'a amma dhuftame. Awwaan namni naa godhu hin fedhu. Haa godhee jira godhe godhe nyaata nyaata hedduu godhe hin qabinaa. Waa hundumaa. Hundoo nyaata allaalaas. Duuba kaati gootu fi ati dhiira. Taa'i bakka rakkoon qabu. Waan namni naa godhu hin fedhuun isiniin jee taa'i gata. Taa'i bakka qabu. Waan namni naa godhu hin fedhu ani. Hayi duuba waan dhugamu waan waan takka nuti isin kanneen bargootee eega jiraatte. Jechuun kan isii qofaan godhee namaa godhee ani dhuftanii qofaan qabu. Ayi. Hayi keessumaa No, wanni waan nyaata yoo feetan isiniif haana qoqee fiduuf waan nyaata yoo fedhan haa nyaata. Ayyaa nyaanni gaan jaartii qabda jeetiin ol jee malee inni godhe nyaata Nyaata kenna. dhufnaan Bakka adiis rakkoon qabu. Duuba nu kennettee maaliif kan Rakkoon qabu walleen. Hayi jechuun. Gaafa inni qoosaa bee taa'an walitti taphatanii namni duraanuu tapha guddata. Inni taphata inni duraanuu dhiise. Tapha guddata inni. Tapha akkanaa kanan beeku dhifamaa. Jechuun waa takka takka ofirraa jechuun gaaruma jeeti waraanis. Haa lakkee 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 waan ni gaa waa hunda godheetii kan ganaa bee xaamuu dhufte dadhabbiin Ee baasee. harkaa keessumaan dhufte ana xiyyaa osoo hin taane nama adda addaan nama dhufaa san nama jeetuma. Egaa wanta aagaa nagaan jira. Deemtanii deemtanii. Okay, ayyee dhageetti deemtanii? Nageetti. Okay, borusiin barbaada gizeedhaan kun dhageesse. Nama jiru. No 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 kophaa keetii si barbaada boota. Ayyee. Saa as deebi. Nagaan tura niin deebi ayyee. Silaa wahii asin naa goggodhu fedhan isaan. Ani waan isaaniitiif harka isaaniitu hin fedhu. Maaluma taate ati? Garte garte garte. Waan nyaannu nu kanneen manatti nyaatanii dhufanii jaartii qaba. Sammuu qabda fuulduraan si beekaa. Narra haus ati maal jettaane wanti isiniif hin kannaa. Maal si gaala kaasoddaa mitu baree si baree ture naa kenna. Namni akkanaa. Akkasii miti gaa obboleettiin ta'e miciyyoolleen dubbisuudha inaan ilmoolleen irraa darbite akkasitti ittiin maramne bara. Hayi nuti sadaqaa ishee kadhatuudha inni moo dhufaatii isheetuu nutti himne namarraa dhageenye akkasuma wajjinu hayyee ittiin aarree caadheenye akkuma ishiin godhattu ati taanan dheeyxee waan nyaatan nu kenna maal waan nyaattu manaa dhabdee maana qaanyissitati hoo ishii akkas maal ishii goone hoo nuti. Baalagee amma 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 haanaa dhufu. Jaartii fi ilmaan hojii dhufe malee amma isii duratti waan jiru hin jeeti malee akkaan ani isa godhu anuun hin beeku. Hidhaa galchi hidhaa galchi dhufu hidhaa galchi. Akkattiin gurra qabee keessaa gabbaasaa. Hidhaa galchi siin jee. Na dhagaye maali? Maal ta'e? Waan asin jiru na dhaga'utti hin jirtu maal Hojii asoo jirtan seeraan hojiini. Miciyyoo maal beekte asitti naa ta'u haasa'u jira. Barri wannaa tokko malee konfis nu godhe anillee harkumatti hin jiraati. Mee hundaafuu. Nurraa dhiis mee ayyee. Wannan jee naati. Deemaa mee nuun akka feete nurraa dhiis. Taatee magallee haasa'e naan taafuu. Maarra haannee miti nuti nurraa dhiis totta. Ajaa'ibaa. Waan si gaafadhu waliin fakkaattanii maal ta'e? Mee dhiisati. Waa hedduu jira bikki kana jidduudhaa dhiisati. Bari nuwaan shakkee waan sadii waliin fakkaattan kaa. Hayyaa obboleessu dhugaati. Kanuma dhugaati gaa'ee. Dhugaama. Summee ammaati. Alaa kullaa booda dhageessa waan hundaa ministeera irraa amma waniin ani bararee dhufeefu iccitii dhokatee tana baasuuf hin dhufu. Waa hunda barni hin beeka duraanuu hooman beeku hin beekaa bara. Maal jette? Deemee maamaa gamas dhaqee ati deemi. Hulaa mana gamasii san dhaqime ati. Maal? Antana dhibte. Reefu oduma nan sitti haasa'u jiru. Zawuu jettee yaadan okkutte maal taate hoo? Wayi yaadu ture waan san rakkoon qaba. Maal yaadu jirta? Hay alatti sittoonni hin juujeetiin caljee bar maal akka yaadan kuttoo? Haa jechuun dubbuma wayii takkaatu na dhibe malee san rakkoon qabu. Akkasii miti gaa. Ishii yoo maaliif kophatti kootu siin jette wajjin kabajaadhaafin anuu ka'ee ka ishiinuu nutti Ay lakki waanuma naa himu deemtu jira malee rakkoon qabu. Lakki adduma kopha wal yaammattan gaa waan fidde yoo walii kannitanis ammaaluma wanti jee addatti kootu poolisiin barbaada. Maal naa kanniti haa maal takkaa naa dubbiftee beekti gistaanuu gizee takka takka dubbisetti ati dirqi natti kannite. Sanbar dalagumaaf achitti akkasitti biizii tahanii maal hedduu yeroon qabanii sanumaaf malee si dubbifte rakkoon. Fuullinis garagale harakaatumti shuutuu naan taane maal ishii goone dhaquu san balleessine odoo dhaquu san balleessine. Deebiitiin maal taatee yeeni waan jiru gaafadhee silaa waan na bira geessaraan dho'isu dhufa siif. Mee gaafadhu hayyee gaa rakkoon qabu akka feetanii aabu'an dantuma Akkasuma teessan. jeeni mee kayti wanna san. Waanuma seeqannatu seeqannu si amte gaa'e. Naa fidi mee kayti eeguun waa nu goote. Hayyee mee qoy gaa. Ati akkanatti jarjara waan ta'uuf. Eenyu? Eenyu? Seenaa. Akkam jirtu? Nagaa. Nagaami. Fayyaa. Fayyaadha. Kalee barbaruu si barbaada naan jennaani. Akkasitti dhufeeti. Eessa qoteessa abbaan? Gaduma bee. Amma gabbee. Maali silaa hareeni maaltu jira? Dadhabbiidhaatu akkas godha je'eetiin an kalee xiqqisho wanna je'e maali amala biyya sanii jijjiiramoo jechuu ture maali nagiyuma. Maali wanni haareenni ati agarte maaltu jira sila? Maal agarte? Akkaataan ati na hojii wanna jette natti hin tolle maali? Amala biyya sana si jijjiirratammoo atumaa san? Kemma waan biraati miti wanni inni si yaamee fi Beeku bisan takkaa miti haa. maaltu maal ta'e tanumaan ta duraanitis ta ammaatis tanumaan tan beektaati. Jechuun ni jiraame waan takka tokko Oh. akka sirriin hin taane. Amma dhiisi waan akka cal jetteetuma ofirra haasaa walitti lallaaqaniiti. Wanti inni siin jiru ammaan tana akka mana naagala keessattuu barbaada. Maal jechu jira? Yaa wanni inni dhufeefoo mana abbaa kiyyaa deebisachuuf hin dhufe. Hay mana abbaa keetii manuma abbaa kiyyaatii mee? No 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 manni haa abbaa kiyyaati malee haa abbaa keenyaati miti. Abbaan kiyyaa saniifuu amata meeqa guutuu keessa jiraatte amma immoo mana abbaa kiyyaa ifiifin tolfadhee maqaa abbaa kiyyaa san ijaaree tolfadhee ifiifin kireessee yaadannoo abbaa kiyyaa guddisuu fedha. Saniifuu akka naa galakistuun barbaada. Hay abbaa kee jechuun abbuma kiyya mee yaa obboleettii kiyyaati an obboleessa keeti. Akkasii miti. Akkasii miti. Maaliif barbaachisa kana godhuun? Obboleessa kee ala gad darbiteeti mana keessatti haftee mana kee tolfattee bareeffachuu maaliif feesise? No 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 no. Abbaan kiyya bikka kanatti galata siif oolee yoo if hin beeknellee amma siif hin hima gurra banii na dhaggeeffadhu. Ani abbaan kiyya galata abbaa kiyyaan. Yoggaa toggaa osoo abbaa kiyyattee kana cin deemin gaa abbaa keenya jee. No abbaa keenyaa miti abbaa kiyya qofa. Hai. Abbaa kee qofa. Akkitti abbaa kiyyatti abbaan kiyyaana qofa dhale malee sin dhalle bakka. Sin dhalle. Maqaa keenyaa fi eenyummaa keenya kasii kanne abbaa kiyya malee sin dhalle. Maal jechuu? Akkasi hubadhu ammarraa eegale. San akkamii deemgaa barbaaddadhu abbaa kee maal naan jette akkamii ana nan gaafatin. Abbaa kiyya kana dhalee guddise akkamitti No no. Guyyaa keessa naan jettee fi kanuma deemee abbaa deemee barbaaddadha. Okay egaa akkas kajettu taate tolaayyoo mana kana naa gadi lakkisne humnaanin si baay'isiisa. Maaliif waraqaa ragaati jira waa hundaa jira manguddoo gandaati jira nama hundaa jira saniifuu ammaan osoon ani gurra qabee mana san keessaa sin baasne ilmaan keetiif jaartii teessan fuudhiti ija tiyya duraa fagaadha. Abbaa keetii fi haadha ta'e eenyummaa kee deemtee barbaaddachuu dandeessa anaa miti kana gaafattuan. Si himee. Kiyya kanaa miti jechuudha. Hay. Maaliin dhagoo jira qoy? Amma dhuguma sirraa dhugaa raawwannee ati jirtu kun. Dhageesseessa. Hanqee uummata keessa daladhee asuma guddadhee obboleettii tiyyattiin si beeka obboleessa keettiin beeka abbaa kee abbaa kiyyattiin beeka garuu arra guyyaa keessaa waan kan hoggaan dhagoo. Hedduu malee nama gaddisiisa. Annatti ni raarin amma. Eenyuun qaba? Eessa kiyya haadha koo fakkeenyaaf asirraa na gad darbiteeti. Naanaa si beeka. Gartee garaa kee akka duwidaa gaafa na jabaatu an obboleessa kee. Naa si beeka bikka dheeyxu. Hai bikka feete dhaqe kabaaltu naan gayan. Garaan kee diluma kana garaan obbolummaa kee wajjin nyaannee wajjin guddanne san diluma kana maal dhageessee maal guyyaa keessa maaltu si jijjiirrate? Oo kee amma narraa deeman raar narraa dhaabiti. Eessattiin deema kanuma kee deemii hai aniin kun ilma namaati bar. Bakkaan irraa dhufe naa himuu qabdaa. Anaa si himaa bikka irraa dhufte. Waan na dura beektu ati kan akka obboleettiiti yoo guddootti waan na dura beektu hundeetiin bakka anti deemu deemu malee kanatti gabbee kan hin deemu anne wayin dalagummaadhaaf mana kana seene asittiin guddadhe mana kanattiin beeku Akkana mana kanaa bee guyyaa keessaa gisee dhufteettu. No. Anna. Eessa kan dhagu eessa kan deemu feetu? Akka anaa dhufee bikkaati deemtu si hima. Eessarraa hin dhufee ana abbaa eenyu ati eenyu? Deem barbaadde dhugaa maaltu naan gee? Kam kun kee akkan ta'e sitti himee barammaan. Sitti hime akkasan. Kun keetii miti abbaan kiyya sin dhallee si guddise tola si oole bakka. Kana achi. Jechuudha kana ragaa qabatamaa nuti qabdu wanni abbaa kiyya guyyaa keessaa fiddee abbaa keetii miti naan jettuuf. Ragaa qabatamaa barbaadda sana firdi beetitti adda baafanna. Ragaa qabatamaa mana murtii dhaqeetiin akka manni san kiyyatee fi akka ati mana sanirraa waan takka hin qabaanne akkasitti si garsiisa. Ta manaa keessa hin jiru mana atinarra qabeenya qabda naa olii dhuftee mana irraa fudhachuu dandeessa na gaddarbuu dandeessa na hidhuu dandeessa. Garuu ammoo anu bakkeen an jiru abbaa kiyya biraan jiru. Abbaa kiyya barbaadadhu. Abbaa kiyya bakka jiru san na agarsiifte. Barbaadadhu deemi ani dalayduu ta'e hin taane kan abbaa keessii barbaaduuf deemiti if qoradhuuti barbaadadhu ganda hunda aalii hundaa si beeka deemiif qoradhu maal naan jettaa. Deemiif barbaadi. Hai, anaan maal naan jette deemi yalla. Waan kun asitti nafa. Hina anuu siin garsiisa bikka warri. Deemtee barbaaddatta. Hai, inumaatu dubbi qabaa. Ajaa'iba qabda akka. Deemeeti warra keessa sii barbaada. Hai. Maal jechuu godha qoy? Wanni inni dhufeefoo mana abbaa kiyyaa deebisachuuf hin dhufe. Hay mana abbaa keetii mana abbaa kiyyaati mee? No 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 manni haa abbaa kiyyaati malee haa abbaa keenyaati miti. Abbaan kiyyaa na qofa dhale malee sin dhalle bakka. Sin dhalle maqaa keenyaa fi eenyummaa keenya kasii kanne abbaa kiyya malee sin dhalle. Namaan takka akkatti yaadan obboleettii tiyya jee. Namni dirqumaa wal maraachaa kan. Biyya dhufee gaa. Baga dhufte. Maali fuulli keerra? Nagee lakkii wanni takka illee hin jirtu mucaa sanii dhufee kute gaa. Oo dhufee kute? Gaafattee ree? Maaliin gaafadha? Gaaffii miti barkuun. Maal miti? Gaaffii miti. Aboo murteessite? Murteesseetiin jiree. Bahuu qaba. Bahuu qaba. Wanni biraa wanni inni godhu takka hin jirtu. Manni abbaa hayyaati. Maali maal taate hoo? Maal akkatti fiinaa sutta teessee maal? Darsa as facaafta achi facaafta. Hin beekuu deemna irraa rabshaa ta'e hin beeyi mana kanaa si harkuun barbaadu akka beeyi. Maaliin balleessa? Beeyi. Wayyaa rabbi harka. Hay maaliin balleessa? Afichumee maaliin balleessa natti himi. Yaa rabbi kijiba naan jee. Maaltu maal ta'e ammas maal siin jette? Si arrabsite moo maal si goote? Kasi haamte maal ho'i si kannu si haamte? Ati as booran tun guti qabdi maali ammoo maal taate? Rabshaa ta'e narraa gad hin dhaabdu. Mataan na dawwakamu jira kanattu haasoo kee gubbannaaf hin ideyin. Ati duraan hoggaadha waa taate dhuftee anumarra baata sin beeku maa rakkoon qabu aara hunda anuma baata. Maaltu maal? Yoo nagee kee barbaaddeetis beeyin siin jee ijji tiyya kana dura mana kana keessaa beeyi bakka deemtu hin beeytu. Mee tasgabbaa'e suuta waanuma taate natti himi hayaa. Maal taate? Maaltu maal ta'e? Walloltammoo maali? Gaafa wanni fixan hin jirtu barbakka beeyi jennaan bahuma. Maal godha inni? Hai. Yoo didellee saayimni kiyya ni jira ari'ee baasa ni baasa. Humnaan. Poolisaan. No dura ni dhaqa mana san keessa amma beeyi qophaa'e jeeni miti yoo inni bahuu baate dawwallee yaamna poolisii. Baase. Laazima bahuu qaba maal naa godha baalagee baalagee galata godhee fi bara abbaan kiyya. Galata oolee fi bara inni galata safarra wallaalee inuma maqaa abbaa kiyyaa jijjiiree maqaa isa godhu fedha inni. Ana taakame ani isaan jira gisee inni akkas godhe. Garaa tokkoon isin see. Garaa tokko maal boosh. Akkanaati wajjiniin dhaladhaa mijaani. Khayra khayraati. Nama nagaa fakkaatee daawwanni inni kattoon iyyuu fedhaa Galata ooleef abbaan kiyya. Mee tasgabbaa'e bishaan sii qicee bishaan dhugme tasgabbaa'e qabbanaan maaluma yaa rabbi. يا رب خجيب هجي الله ها Hoo bishaan kana dhugi mee maal taate hoo? Mee bishaan kana dhugi maal taate? Maaltu maal ta'e? Nuti beekaati ciniinfannee ayee anis obboleeyyan hin qabu. Mee obboleessaan godhadha jeetumaan mistira kana hin baasnu jennee usnee taa'u jira. Nama nagaati. Laagaa quba laagaa na naqee na keessaa baase gaa mistira. Ifaa barbaadu bikka irraa dhufe. Nama nagaati wale. Nama nagaati hin beekaa miti. Waraqaa qabatee gisee akka fiiguun beekaa jiran ganamurraa akkanuma waajjira mootummaa dalagaa waan seebara na ofiisa keessa. Gisee inni ganamurraa akkasi fiiga. Baga naa himte. Silaa eenyuun naa hime silaa ati jiran namni naa himu hin jiru. Jechuun bara jaarsaati si obboleessaati waa hunda keeti. Waa hundee namni akka keetiitu hin jiru. Bakka isa sana obboleessa kasii farra. Khalaas mana tolcheetiin qulfii si kannaa nama nagayaa laaltee naa kireessite. Siree isaa. Khalaas. Manni isaa kiraa qaalii amma fa'a. Nin tolchi qalama dibee bareecheetiin. Khalaas. Baatii takka ta'ee deemtaa malee. Hin ta'an guyyaa 15 hin dhufe. Anaa tattamaan hin dhufe bar dalagaa. Dalagaa dafii deem dalagaa dafii deem nu dalaguu qabda daftee deemtee. Laazima. Daftee deebitee sanuu. Hayya. Akka ay dafeetiin. Suuraa osoo fudhatiin dhufte hayya hin ta'u. Ay. Ay hello adaado qoy ani eenyu qoy eessarraa na fiddan? Hay maal jechuudha dubbiin akkanaa? Hin beeku an ammaan tana akkana naan jettee isii bira dhaqee waan meeqa waan hin taane waa hedduutu akkanatti himtee gad dhufeen. Hay ilmoo namaatii baran akkanumatti bakka fedharraa ati baaqiyyaa miti maarree gabbeeyi maali haasoyin akkanaa jireenya namaatiin safaatuun. Hin beeku an bakka irraa na fiddan ni himtan amma ati namni nu jidduu jiru adaadoon ati jira ni himta bakka irraa na fiddan. Hay. Ajaa'iba hin jiru wanni akka hin beeku an. Maal isa fuula dheeraa kun maal taate? Hin beeku mana kana keessaa bahuuf deemnee qophaa'e reedii ta'e waan keenya walii qaqqabe. Maal jechuudha? Barandaa galluu ala galluu waan hunda barandaa galuufis qophaa'e na wajji yoo galte. Maal godhu jirta? Ammoo haala kimiseejiidhaan waan arguu jiru mucaa saayiba qiyyaa sana. Oo dubbisu jirtaani? Dubbisi. Dubbisi akka gaariitti itti himi. Of qopheessi jeen gisee nuti dawwalletti kajjii akka dhufee qabee deemu. Laal hayaadhaa aduruudhaa ammaan tan laal. Akka. Qonnaa qabii. Hoyya. Okay adaadaan dawwalte. Hello adaada. Salaam alaikum. Maal? Hay duba adaada dhugaan itti hime maaliin balleessaan? Hima dhagee'uu qabaa beekuu qaba dhugaa. Hay birna booda inni kaartaa jijjiiruu jira bara daadaa. Amma maqaa abbaa kiyyaa akka balleessu hin fedhu maaliif inni akkamitti maqaa mana fuudhee kaartaa geessee isaa jijjiirrachuu jiru bari aadamnarra dawwalee natti hime. Saayiba isaa kan firdi beetii keessa dalaguu jira. Hay waajjira keessa akkasitti saayiba isaa qaba. Gurbaan akkasitti waa hunda itti hime bar soddaan keessan akkanaaf akkana akkanaaf akkana godhu jira jee itti hime bar. Mistira waajjiraatillee hin baasani gurbaan sana akkasii mistira baasee itti hime. Dubareeyoo maal jechuu isaa daadaa ati maaliif nan hubanne dura? An bar kanaaf jeetiin guyyaa 15 hojiirraa fiqaada fudhadhee dhufee bar maallaqa meeqa baasee? No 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 wanni akkanaan jirtu adaadaa. Asoo akkanaa kana narraa dhiise ammaan. Bahuu qaba baqa murteesseetiin jiran bikka fedhe haa deemu maaltu naan ga'e? Naatu isaa beekaa bikka inni deemu. Hayya anaan beekaa fi bikka inni deemu. Okay hayyee. Haayaan jee bara amma. Bakka boodaan si dubbisa hayyee amma. Na dhagee adaadaa. Hin dhiisu kanaaf jeetiin dhufe hin dhiisu. Kanaaf jechaan gad dhufe hin dhiisu hin dhiisu keessaa hin baasan hin baasa. Waan boru ganama ga'e. Bakka tanumaan qaba dubbiyaan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa akkam? Akkam? Naguma. Seenaa kottaa. Taa'e taa'e siin taa'e. Taa'e siin. Jalaasi. Taa'e waan taa'e. Ol deebisa naqan. Ayyee. Darsa maa facaaftan? Teeffadha. Maal taatee soota gaa? Summaa. Darsamaa walitti hin qabatina. Maaf faffacaaftanii dura. Wali qabne kam goona bona taa'u jira. Walirraa haasofnee fixannee jiraansa. Moo humna addaa feeta. Humna addaa jechuun? Eegaa fixannee haasofnee jira moo kam galatti sinaa qopheessi sin jee bara. Diinummaan dila kana ga'e maali qoy? Diinummaa maal ittiin himi himi. Diinummaan dila kana ga'e. Waan addaa barbaaddes rakkoon qabu ni finna. Maali? Nagiyaani an nagiyaani isin jee kalaaladhaa bahaa. Eessatti bahan? Jaarsa keetu hojjaa si'ate anaa wajjin miti haasoo qabu. Maal taate qoy? Isaa hojjaa se'i. Maaltu maal ta'aa jira? Hay qoy ammaan kana dhibu qabahuus hin dhibin. Ajaa'iba! Diinummaan dila kana ga'e yoo maali? Eessaa dhufe? Akkuma si dhibdeetti hin jirtu duraanuu ati siimee jira. Ati maal taate mee? Ati maaltu kana si oowwise? Maaltu si keessaa kana muka ciccira? Ana moo? Ansii soddaa. Ati. Ansii soddaa bara soddaa mana keessa takkaata. Afichu mana kan ilmoo tana. An soddaa bara. Harkaan irraa barbaade mana kana keessa teessee waadde asuute. Maaltu fide harkaa? Maaltu Ana jaarsa isiitti akkanaan jetta? Ana akkanaan jetta? Kai bai mana kanarra. Ana akkana niin deema. Alatti hin seegadha. Ooltu manni bahi mana. Bai deemaa jee jecha kanaaf deema. Mana kanaa keessaa baata. Taa hin deemin manni mana keenya. Manni kun mana abbaa kiyyaati. Callee. Manni mana abbaa kiyyaati. Mana abbaa keetitti miti annaa. Osmeedhaan fudhate. Tasgabbaa. Bakka os. Callee amma booda dubbata. Ajaa'iba! Maaliin si dhagaa? Si hojii haasawee fixadheetiin jira. Amma humna addaa yoo barbaadde amma dawwaleetti si fida. Sani achitti nagiyaa kaatee gabba'uun irraa. Humna addallee nutti hin fidinaani bananaa garuu manuma asitti itti bultii ijaaree ilmoo dhalee itti guddate maaltu maal ta'e keessaa baanan na dhibe kaani baanaa yaaqi. Ta manarraa ba'uus hin dhibini garuu tobbaluu maal shishaneessu taa'e. Deem barbaadda. Ani osoo mana kana keessa akkanatti qushaasha mana kanaa na xo'ineen kophee tiyya fudhadhee ba'a. Alhamdulillah. Deema. Garuu immoo waa tobbalummaa adiitti isheenuuf ta'a. Amna, kai mama kai mumme kai asii gabbaanii waa fudhannaa kai meeqista. Sirraa deemna darsallee hunda fudhadhu. Dila gara jabeenyummaa. Baatan duraanuu miskiina nu gee kai dubbii wajjin hin godhin nu kaas. Mucuma haboo taatuuf tan hirriba keessaa haftee gaafa gabbaaftu garaan kee akkam akka duwidaa jabaatu. Nurraa dhiisi. Ajaa'iba garuu waan kana. Kunoo manallee feetalle waliin feetamu dibamaa tattaa. Galatooma. Waan jettuu wallaahi. Boruuf siif shanaadha. Galatooma galatooma nageetti. Darsallee fudhadhaa. Wiimii amma kun darsa. Darsa amma kun. Ati maa yaa'ii godhu feete isaa hojii kun si'aan kan bu'aa. Sababa nuttaa. Nuttaanis kana ishee. Khayruba khayraati. Tolfal bitaa kana hundaa meeshaa tan hundaa amma nama itti fidi miskiinni jiru ganda kana keessa. Ni raaf. Hiriif miskiina hanniif. Nama itti fidi. Bakka kan ammaan tana deemeetiin mana kana kiraatti barbaade. Kiraa maal isa? Ganaa manni tolaa fedha. Ana gartuu wanni kun hundi caccaba. Amma waan inni sin jiru miskiina nama waan qabne afata hin qabne waan akkasii hin qabne hin jiranii gadda kana. Nama akkasii san fidii qotu deemiti agurratanii sanboota qalama dibee maal jeetiin tolchine kireeffadha. Warra masgiidaa tokko na dhiisi. Bakka haa ta'u isaanumaa yaame agurratan gaanuti guurree mana geessinaaf ammas. Masgiida keessa waama geesseetiin achi ganna. Ati geessaafi. Eelaa masgiida geessaa ijoolleen ati. Hayyee wanta fidi hoo makiinaa agurranii. Anuuri musliimiin Afrikaa dhaqe asumaan jira. Ati maaltu goota darsa kana? Ganda keenya hin geessinu. Ganda kammee? Hayyee firaqiyyaa jiraami. Eessa asmu? Eegaa. Fira humaa takka hin qabne afata hin qabne qabdaati. Jechuun kaa irra dabalatan kaa maal godhaa hayyee dhaqe naa. Jechuun amma meeshaan tuni mana kana keessa amma afamtee akkana teesse nama qabna. Abbaatiin sadaqaa kennina akkasitti. La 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 ana akka namni na harkuun barbaadu. Akkuma jettee godhamaa. Khalaas hayyee deem hayyee nama agartee laali fidaati. Maaliin godhuu qaba? Ifaan kunis jijjiiramuu qaba. Wanni kun hundi tolfamuu qaba. Hee dubaree. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Aboo isin naguma qabdani? Nagaa fayyaa deera. Nagaa alhamdulillah. Maal adeera adeera maal jettanii? Fayyaa adeero. Nagaa ami. Taay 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 taay. Mee taay mee maal taay? Kota hawl baadir. Nagaa ami. Akkam nagaa? Fayyaa. Khaas maan taay adeero. Maal tattee nyaamiti nu fixxanii rabbii jaati rabbii sunu sodaadhaati. Waan biraas hin jiru mee. Nagaan dhuftee? Aboo nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Maashaallah akkam nagaa fayyaa? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa dha. Ateetii dhufe jechuun nagee. Lakki anumaa dhufe lakki. Suma qofa? Maashaallah maashaallah. Lolaaf hin dhufe waan biraatiif hin dhufne. Maal inni? Wanni sun wanni hedduu nama aarsitii hedduu nama ajaa'ibsiifti. Osoo waa takka keessan hubatin akkamitti dubbiin sun taatee akkamitti isin obboleessa keessanii akkamitti dubbii isin irra dalaydanii. Yaa Khaaliq. Maaliif irra dalaydanii maaliif mana kanaa baaftanii akkamitti mana kanarraa bahuu danda'e? Yaa Rabbi si magan duruu si bira dhufee sitti himate. Duruun bas na bira dhufee ma dhagee bakka aaraaniin dhufee aara kana akkamitti qabbaneeffadhaa bichaa ammaan tana karaa itti aarri kun qabbanaa'ee sirraa qofa irratti mee dubbii tana irratti haa dubbannu. Al ballaal osoon ani quban qabaanne achiin jiraami wayin as jira. Mana kana maqaa isaa jijjiirrachuu jira. Mucaan kun an takkaa waan akkanaa kana irra yaadeen beeku. Hamtu akkanaa irratti na gara. Arra immoo bikkaan ani hin jirretti akkamiin maqaa abbaa kiyyaa fuudhee maqaa isaa jijjiirratee mana kana ifirra dabarse inni. Inni waan kanaa quban qabu kaanis waan biraatti illee innis waan kanaa kana quban qabu yaada juufi aaraafuu dubbii tana dubbate. Inni ati immoo akkanatti isa kana fahamtee jirta. Maaliin fahama na didaabar ni haa daabar waan takka hin goone waan takka maarree jaabar. Allah la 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 waan inni kun jiru jiru namni tokko beektaa gizee namarra jiru waan namaan jiru hin dhabu. Karaa nama oofus hin dhabu karaa itti nama harkaa diigus hin dhabu. Inni ayilii kan dila kanaan si godda'u inumaa yaadeetu hin qabu miskiina rabbiiti waan kana keessaas hin jiru. Bakka waan kana fidde akkaataatti wanni kun dhufte beekuu fi nu himuu dandeessaa? Way adeeroo ati quban qabdu bar dubbii ati bar magaalaa quban qabdu barati. Ati magaalaa quban qabdu gurbaa kanaa miti jaartii isaati baddu. Badduun. Bakka sana seeniin jaartiidhaa fi jaarsa jidduu wanni takka hin jirtu siita siita amma dhufte tanaan dubbiin deemaate. Maalirraa dubbii tana hanga inni mana kanarraa ari'amee ba'ee bakka biraatti dubbiin isaatu nu geessee nutti himutti akkamitti dubbiin turre dalagamtee maaliif akkana gootaa mee baletti. Ani maaliin godheen an bare maana duuba godhaadha bara annin gargaaraan asitti isa mana keenya mana abbaa kiyyaa keessa jira nin gargaaraan akkamiin inni duuba deemee waajjira dhaqee maqaa kana isaa jijjiirrachuu jiru no saayibni jaarsa kiyyaa jaarsa kiyyatti himee jaarsa kiyyaa natti hime hayyee. Ani gurbaa soddaatiin amma waan hin jiru hin qabu si. Gurbaan kun mana kana keessa dhalatee guddatee manni kun qasaati isaanuu quba qaban isaan yaamamuu jira isaa tola ta'e inni abbaa waan ifii balleessee ati irra beektuu taatee gurbaa kana amma dilana alatti aarsitee ala baaftee akka namni raasa'u goota. An maqaan abbaa kiyyaa akka jijjiiramuun fedhu adeero maqaan abbaa kiyyaa achi ka'uun qabu akkasuma jiraatee keessa jiraadhu jeetiin itti dhiise mokko akkasuma maaliif hin taa'ini maqaa maa jijjiiruu fedha inni maqaa isa maa jijjiiruu fedha manni maqaa abbaa kiyyaa jira akkasumatti haa ta'u maqaan abbaa kiyyaa. Maa jijjiira inni du'ee jeeti maqaa abbaa kiyyaa jijjiira inni duraanuu guddifachaan akkanuma amma inni kun abbaa kiyyaa miti nan dhalle jechuu fi maqaa isaa jijjiiruu fedhaa misila ilmoo isaa ta'e hin jijjiiru hayi ilmoon guddifatan duraanuu khayrii hin qabdu. Allah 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 ajib ajib barana bar silaayis bar bar kabaadhateetu kasilaa deemuunitu bar beetee koontaa dadhabaa akka jaalsaniiti dubbii rabbiitu siin galle amma waniin siin jiru guddifachaan baananus si mataa keeti. Akkam? Obboleessi kiyya gaafa haadhatee tana fuudhu nuuf tufuusise. Ati haadhateetii fi ati gaafa san waliin obboleessa keenya gartee si obboleessa keenya waliin si fuudhe. Akkam? Maal jechuu? Tuni wayii wayii arabsuudhaaf tun. Lakkii lakkii. Wayii wayii magaalaa wayii qabdi tun. Tun bar waan namni hundi beeku ati immoo barakka nuti gartee sii tan ilmoo teenya goonee guddifannee sirra duunee sii tan akkanatti harka 200 akkana fash sii goone kana ifirraanfatte. Ati gaafuma si fuunus gaafuma obboleessa kiyya si fuunu sana guddifachaa haadhateetii wajjin si fuune ifirra beeke. Saniifuu mucaan kun haqa isaa irra jira si miinee si goddaane dubbii tana atis beeki arraan booda waan akkanaa kanatti deebiin irra dhaabbadhu sin jaa. Akkam jechu adeero? Maali dubbiin akkanaa tun isaa fidde haasawaa akkanaa? Haasawaa. Aatii fi mucaan irra wal taatanii amma waan isaan irratti as deebistanii? La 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 la. Hayya. Aan amma inumaa dubbii tana sattareetii si dubbadheetii ifa addirreen babaasinii amma akkuma na siin jeete akkina siin jedhu inni obboleettii guddoodha jeeti mataarra si kaayyatee siin deemu jira fuutee lafatti fin darbiniiti amma ati akka guddifachaatti dubbii addan babaasee waan hin godhiniiti inni hin beeku ijoolleedha ati ammoo beeku qabda gaafuma si fuursanuu obboleessa keenya akka haati akkas jala hinaaf naadhate jala arafne gooneeti si finnee jechuudha. Ammaan tanarraa osooniif dubbiin takka lama irratti dhufne kaniin aara duraa qabu immoo si obseetiin jira ammarraa kaatee obboleessa keessa bakka inni jiru seentee barbaaddee fiddee oomfi jettee mana kana deebistee akka dubbiin irraa fixxee na wanna goonu sirba si barbaade akeekkachi diina si kanu jira dhageesse dubbiin akkana irra boote kan deemi ammoo ati jaarsi kee kana nuti waan jaarsa keetii waa hedduu beekna ati immoo ammaan booda egaa obboleessa kee Waan ta'e waa hedduu beeknaa si sattarre. Waan nama nagaati waan hunda eegee. La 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 wanni akkasii hin jirtu. Waa hunda qopheessee eegee miti waa hunda. La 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 la. Soddaa kiyya waa takka illee. Soddaa kiyya jecha nu garaa nu laaffiste. Soddaa nu iddeen deemta waa. Waa takka nan barbaachisu irra. Waa takka sangal takka illee. Maal maal ta'ee jira nagaa. La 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 la. Waa ta'e waa hedduu beeknaa ganaadhaan dhufee si hima. Nama nagaati haa waa hunda nama hunda na beeka. Nama hunda na beeka. Ammarraa kaasi waa'ee mucaa kanaa sirreessitanii yoo isin bakka takka naan gahin yoo bakka takka naan gahin waan ati taates dhibbaa dhibbatti dhibbaa. Nama nagaati ni beeka. Sanna beekta jetti yaada. Taanarraa laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhageessan? Dhagee dhagee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah yoo sirreessine siirumatti achi sasiis laa ilaaha illallah Rasulullah hin jedhe dhageessanii? Taanarratti wal dhageenyu wal dhageenyu waan jaarsa keetti boodaan deebistima assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Maali wanni isaan sirra beekan tun? Maal wanni isaan sirra beekan? Ati maal irra beeki? Waan isaan sirra beekan maali? Waa meeqa si sattarreen? Gaarumni kiyya malee waan biraa. Waa meeqa si sattarreen tummo? Siin jee barsan. Maal? Siin jee mi siin. Anaan maal na sattarana? Ati dhagahi waa sitti adeere. Baganaan jee baganaan jee. Baganaan jee. Ee baganaan jee ati maal wanni si sattaran? Naannoo taareen. Wanni si sattara waa hedduu beeknaan tun maal? Yaa maal sirra nama gaarii jaa mucaa soddaa waa meeqa beekna kabajaa isaa jee malee waan biraa maal jee? Kabajaa isaa jee. Ee yaa kun uummata akkasitti oolu. Kabajaa isaa jee. Kabaja jee. Asiin deebi'a jee. Ee maal? Asiin deebi'a jee inni nu. Atiin deebi'a. Ee deebi'eeti sii manaan jee. Amma kana jee. Ee. Deebi'ee hibullee dhageessitti nama miti. Lubbuyyee am gaaromina akka ati beeku san soddaan gandi keessa guutuu na beekan akkaan gaarii. Ee ganda keenya guutuu barammaan tan obboleessa kiyyaas haasawa kun khayra irraa dhufe. Baabeen obboleessa kiyyaari. Ee see soddaan baabeen obboleessa kiyyaari malee anan deebita waan adeerri jee. Akkasi. Ee isaan ni kana godhee barsiisuu naaf siiyuu. Hayyee. Qawlu godheemi. Waan biraa malee. Ni hubanna hayyee halaalluu garree jette hayyee. Kana. Sawa. Narra sin deebisin annoo hunda. Hayyee. Hayyee. Si garraa bara uumaa miti amma hin jahin ni dhufani. Namni hundi anna beeka akkan gaarii ta'e. Gaarii akka taate. Namni hundi anna beeka. Gaarii taate baara gaarii taate ni hubannaa ni hubanna. Gaafaan si fuudhu. Ni hubanna. Baala gaarii ni si galchee ni beekta. Ni hubannaan jee bara amma. Gandi kun hundi namni akkuma biyya teenyaatti namni magaala taa'ee waa gurgura akkam? Biyya teenyaatti Ameerikaa wayii akkana gaafa rajii Fooqiin tun namarratti hin jiitu akkanuma karaa irratti namarra dalagani. Bismillah bareedduu jira garuu immoo akkanaa miti beeka karaa akkana godhanii hin jaaran. Dukkaana kana dhayna. Maal fa'a? Kee asirraa buna asi gurgurani? Ee jinni deemina qofa. Okay hayyee hayyee. Maal fa'a si bitame? Bishaan maal fedhaan? Bishaan feeta? Sodaa kana feetu kan? La akki lakki. Aan dhugani sodaan dhugan. Bishaan bishaan. Bishaan hin jiru biyya kana. Kunno. Xiqqaa sii godhu guddaa. Xiqqaa oo lakki. Fudhadhu atis. Ameerikaa bishaan hin jiru. Ni jira lakki hayi. Bishaan malee namni wayii jiraata. Hayyee. Bani haa. Bani dhuyin. Ni garsiisee. Oo hayyee. Bishaan hin fudhadhu. Hundee isaa ka'e. Isiin? Hayyee hojii fudhadhu ni deemna ni galla. Gaddeebinee moo? Ee hojii fudhadhu ni galla. Qaama naa beeki gaata. Ani hin qabu lakki atuma malee anono anjimaa dhiisee bar ture bar. Mee jimaan kunneen jimaan. Dhibba dhibba. Oo mee mee mee. Kan olaallaan dhibba hagan eetti bar. Oo. Kana. Kana fudhadhu noo. Ayyee kanaan fudhadha. Mee irraa laale qabanii dakka ta'e. Ani maalitti hin beeku kan hin beeku bar. Gogaan qamaatanii Ameerikaa. Goggogaaree kan hin beeku an. Goggogaa bar nuti qabeere. Daaretti deemtee meeti gaaf dura. Dhugi bishaan kana gaaf. Namni nama laalaa deemni qala kana fakkaata. Ijoolleen maaliif akkana dhaabbatti? Warra Ameerikaa dhibba kama eegarree warra Ameerikaa. Akkanuma? Ee akkanuma nama eegan. Hayyee nun deema hayyee. Biyya tanaattu jira jaanii embeessaan. Beekadhu beekaa hin ergaaf. Natti himan beesaa ka'e. Hin qabdu embeessaa. Duwwaa torba. Hayyee. Bakka. Ilaali miseejii kee ilaali. Qoqqoflaa nama kurkuri kan magaalaa maali? Maa kofalti hayi dalagaaf teessi. Deemmeenu. Ni aartii barta. Oduu qabdaa baraati. Hayyee. Wahii qabu yaa Rabbi telefoona. Way bilbila hin qabu. Maa bilbilaa ooltaa waqtii hunda. Hello? Hello habibi. Akkam nagaya fayyaadha maali sagaleen ta'e jajjabduudha ree. Maali? Lammateetti bilbilli siin hin jenne jaartiin dhuftee jirtii bara. Hay maa naan loltaan? Na bira jirtii ammaa oga baatanii dhuftee jirti jaartiin lammateetti bilbilli siin hin jenne gara. Hay jaartiin ta'e dhuftu duba dila san hundinuu jira laaqattee jaartiin tiyyan deebitu naan jenne. Aboo waan isa sobeen jirtu takkallee waan hundinuu dhugaadha hundii dhugaa ta'in hin jee. Ajaa'iba qabdaa kamati. Dila na wajji laaqatte san hunda. Dhuftee na bira jirti jaartiin tiyya jaartiin tiyya sababa amala isin beektaa san oowwituudha. Ee. Ni irraanfatte haa akkaan asi godhu ni ilaalte gaatu. Bakka waliin beekne feetna wallaale ka feete. Ayyee waa'een asi godhu ni ilaaltan narra cufaasa bilbila. Ajaa'iba qaba. Waan ani isa dhiise na arga. Waan isaa fi jaartii isaa san waliin hin fixin. Jaartii tiyyaa dhufe. Jaartii tiyyaa dhufe naa jaasa kun. Ayyee jaartuma isaa san rabbii ijaan na agarsiisu yoo nan jaartii isaatiif isa waliin hin fixin anuu ikraameedha miti. Eenyu? Seenaa eenyu? Salaam alaikum. Alaikum salaam. Aadam ni jira? Aadam hin jiru. Maal? Maaliif aadamte? Siin barbaade. Ana moo? Maaliif? Haajumaafis barbaade. Hayyee Hussein rakkoon qaba hayi. Hayyee jedhatu. Wal beena? Sin beeknee bara garuu. Ati nan beektu garuu an siin beeka. Oo nagayaami? Nagaa. Fayyaa alhamdulillah nagaya. Akkam? Tolfadhu taa'i. Tolfadhe. Maali haajaan? Si jaartiin Aadam. Ee ana maal rakkoo jiraa? Ee wallaahi rakkoo jira obboleettii tiyya. Rakkoo maali mee himi mee maaltu maal ta'e? Atis dhalaadha anis dhalaadha. Waan takka waan hin sodaachisu hin qabu dhugaa jiruun siiluu. Maali inni? Aadam waan na godhe sin jaaladhaa. Jee waa hedduu takka narratti dalagee. Aadamu. Na durallee. Aadam biraatis saaddoo. Lakki Aadamuma keessani Aadamuma kana. Na durallee dhalaa takkatti taphatee micoo takka kunoo akkasitti taphatee haatee firraa miciyyoo garaa godhattee haatee biyyatti deebite. Kunoo anallee waa hedduu takka na godhe na amane kunoo laa. Dhugaa jiruu si himu. Aadamu. Aadam jaarsa kiyya dhalaan beeku Aadam jaarsa kiyya. Aadamuma san isiin fuudhaa bakka jaartiin qabuu waa meeqa naan jee eegaan dhageellee kunoo ammatillee natti himte. Osoo si bareedduu tana qabuuti nuti anillee waan akkasii narratti hojjechuu jira obboleettii tiyya. Akkasii quba qabaadhu. Aadam Yoo nama nasiin amansiisa akka anti si amansiisu Mee maal qabda mee amansiisee? Niin qaba jaartii kunoo laa siin garsiisaa qaba. Kunoo laa. Hee? Kunoo. Mana kiyyatti haa kun. Mana eega. Asitti mana kanatti moo? Jaartiin qabu Siin fuudha. Siin fuudhaa. Siin fuudhaa naan jee. Siin jaaladhaa. Ayyee anillee jaaladhe egaa maaliin godhuu qabaree? Atis dhalaadhaa sin dho'isu jeetiin si himu jira malee. Amma eega obboleettii tiyyaa mireeti naan anuma si dho'isuu dadhabee garaa ee garaa na nyaattee tumaan dhufe obboleettii tiyya. Naaringa. Hinaaru na. Galata. Waan hundaafuu galata. Hinaaru obboleettii. Kunoo anis akkana godhe na durallee dhalaa biraa akkanatti itti taphateeti. Kunoo miciyyoon isii garaa godhatte firraa kaatee deemte. Hee? Way ani yoo waa khasaare way ani waa khasaaretti dhiisati khaydeemati khaydeemati anaan beeka dalagaa isaa. Hayi naarin gaari. Hinaaru na. Hinaarin ayaa obboleettii tiyyaa meeti. Hinaaru na. Dhalaadhaa bara. Hinaaru maa rakkoomu. Hayi naarin gaayye. Homaa miti inni maal balleessa anaa if godhe. Anaa if. Maal jechuu isaa daadaati maaliif nan hubanne dura? Ambar kanaaf jeetiin guyyaa 15 hojiirraa fiqaada fudhadhee dhufee bar maallaqa meeqa baasee ati magaalaa quban qabdu gurbaa kanaa miti jaartii isaati baddu badduun. Bakka san seeniin jaartiidhaaf ijaarsa jidduu wanni takka hin jirtu siita siita amma dhufte tanaan dubbiin deemaate. Inni ayilii kan dila kanaan si godda'u hinumaa yaadeetu hin qabu miskiina rabbiiti waan kana keessaati jiru. Ati immoo ammaan booda egaa boleessa mi. Waan ta'e waa hedduu beeknaa si sattarre. Wanni akkasii hin jiru. Waanuma hin godhe waanuma hin godhe namticha kana kijibaa faradaa kana. Kaleessa adeerri kiyyaas akkas naan jee namticha kanan amanii dalagaa isaa naan jee lakkaanuu tana beekan isaan waan inni asii godhu jiru beekan way way way. Way waa khasaareen. Bahuu qaba bakka murteesseetiin jiran bikka fedhe haa deemu maaltu naan ga'e. Ta manarraa bahus hin dhibini garuu toobbaluu maal shishaneessu taa'e. Deem barbaadda. Ani osoo mana kana keessa akkanatti qushaasha mana kanaa na xoyineen kophee tiyya fudhadhee ba. Way obboleessa kiyya irratti hin dawwaladha ka'ee silkiin eessa jirti wii. Way obboleessa kiyya. Mee waan hin jiru beeku yaa obboleessa kiyya dafii na dhaqqabi. Humaan taane na dhaqqabi mana kiyyaan jira yaa kootu na dhaqqabi kootu. Kootu mee dafii yaa obboleessa kiyya dafii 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 amma koo. Way waa khasaaree way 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 way. Anumaaf dalage sharmuuxichi kun anumaaf dalage yoo anis isaaf hin dalagin anu namaa miti dhaabbadhu kana sharmuuxa afaan mi'eeffatee jejjeenaa fi isaa dhaabbadhu. Maal nagaa maali? Wayyaa bileessa kiyya koommee koo. Maali maali? Maali waan ani hin beekne maal? Mucaan mucaan maal? Meesii fi dhibba kaamichoota kan dhufteeti. Uno kana isa haa jira jiru wallahi namticha kana. Kami? Kanuma haasan jaarsa kiyya kana. Aadamu? Jaarsa kiyya kana fuuna footoo isaa siree kiyya gubbaratti mana kanatti akkana bakka malee akkana wal godhanii. Hay wanni ati hin beekne hedduu jira tami ta dhuftee kana si himte hor. Jaartii isaati haa footoo wajji qabanii bar footoo agarsiiste wayii nama naani namanu. An bar tana duraanuu hin beekaa hay. Ni beektaa? Egaa ni beekaa meeqan bultii teessan diiguu irra jedhee deeme kan inni use. Inni sirraa waa adeemsa keessa inni nu jee. Maalatti ni biyya obboleessa kiyya. Adeemi kiyyaaf dhufee kiyyaaf namticha kana naa beeka waan inni. Ee ni beeka innillee ni beeka. Inni sirraa waa jennee ituma usnee bar. Obboleessa kee bar mana si jalaa jijjiiruuf jira jee kanatti hime isaa bar. Isaa bar. Isaan natti hime bar. Sanillee fattaalumaan tanuma isaati akkas na gooteef. Duba waan maalitti guba qaba mana si boodaa jijjiiru jira maallaqaati itti ergitu namaarra godhu jira jee akkasitti waan meeqa kana himee naaf ati illee waliin nu dureesse yaabbeessa. Guyyaa meeqaan argee gorsee midhee Hay guyyaa meeqa argee isa kararratti akkanan tahin ati amma booda fuutee jirta nama bultii qabu gattaa'e akkana sin baasu jee gorsuun tureemi. Karaa lafaa taanii taanii hojii ogummaa dhaabbatuun gorsuu ture. Ammoo siif hin himuu yoon hime bultii diigama nama waa odeessu hin ta'u yeetiin seeba. Inni ammoo deemee anumaa asitti odeessu jira kijiba kan. Eessa jira ammaan hin dhaqaabe. Dhiisi bakka taa'ee dhimma wayii siimaa taa'ee mee ammaan tana na dhagee balleessa xiyyanaa si balleessa ati. Aa isaaf hin dhagee isa katila kana balleessa ati himi. Isa itti dhiisi yaaboo dhiisi mee anaas hin jetta saasan itti dhiisi. Ati dhiifa manaa godhe balleessa xiyya qulfii mana lameenuu mana xiyya kanallee kireeffadhu. Mana keenyallee itti deebi'aa balleessa xiyya. An duraanuun hin dogongore duraanuu ati balleessa xiyya hin dogongore ba. Akkatti nafto. Wayii ati itti dhiisi amma akkumaan si dhiisi waan boolleessaa. Waalaikum maaltu si eferse mana kana? Ehaa maaltu si hafe? Maal yoo taasisan akka Maaltu si hafe maal irraa barbaadde mana kanarraa maal feete? Jaartii ta'an achitti ta'an fiddee mana kana keessa siree sana irratti akka feete gootee oduu deeta akka tan bahin hin jiru. Qarqara mana kanaan bahin. Ani moo? Ana dalagaa boorsaa fudhatee deemu mana jijjiirachuu deeme itti gaafa isa kijibdu waan hin beekne. Tum! Dhiisi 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 gaddaa afaan hin dhaqini! Gaddaa afaan hin dhaqini! Waan hin dhiisu kana gatii kijiba isaatiin kan naafu. Nu du'a taa'e. Kan harka namaatu irraa waan hafne. Ati amma waliin hin jiru. Ilmoo teetiif jaarteetis mana deebis an boru ganama niin baha. Waan hin asii goru tokko illee hin jiru. Mana kanallee kireeffadhu. Darsa isaa yoo si dhufe harkaan hin tuqin huccuu isaa adda facaasiif dhageesse boru niin deeme Maal godhaa balbala kana haa ba'u. Boru niin deema dalagaa deemtee maali deddeemtee barbaaddattus firraadhis. Naasii bana dalagaa sobbileessa kiyya dhageesseemi. Tas gabbaa. Dhiifama naa godhe ta dabarte hunda. Deemi Deemi dhugi ayyee.